yaa carraa shamarran biyya arabaa dhugaa waaqayyo nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Harkumaan of godhu harkumaan lubbuu fi balleessu harkumaan cubbuu seenu jechuudha. Harkumaan qormaata ofitti fidu barafumaa isaaniiti. Nageenyi faraarra waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtootaaf hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kiyya laayikiidhaan jalqabaa. Warri haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Hundi keessanuu guddaa galatoomaa warri na jabeessaa jirtanii. Egaa akkuma argitan micayyoo bareedduu qaxalee kana fakkaattu lubbuu ishii dhabdee jirti jechuudha. Lubbuu ishii balleessitee jirti. Hagam nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Maaliif shamarran keenya biyya arabaa jiranii hin dhagahani. Yeroo namni miidhame miidiyaarra dhufee waa'ee isaa yoo haasa'atu, boo'ee yoo maraatu ofiif akkas of goote jedhuun harkaan akkas of goote maal asirratti boo'isa maalidha baay'een isaanii jechuudha. Garuu warra akkas jedhu suni garagalanii ofii isaaniitiifis akkasuma ta'u jechuudha. Argitanii mee micayyoon tun maalirraa kaate kana taate maal gootetti kana hunda taate jedhanii barumsa naaf ta'a jedhanii hin fudhatan jechuudha. Booda garuu deemee mataa isaaniitirra ta'a. Osoo hin beekne dhiira keessa isaa hin beekne dhiira sirriitti hin amanne dhiira waa'ee isaa sirriitti hin beekne qarshii si jalaa nyaatu sillee si dhiisu nama qabu hin dandeenye tokko itti makachuudha hin barbaachisu jechuudha. Garuu amma yoo Facebook irraan, TikTok irraan, baqa miidiyaa garagaraarraan wal baru. Suuraa walii ilaalanii wal baru, suuraa feekiitiin wal baru, baqa baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Waan jedhan nama wallaalchisa dhugaa baay'ee tokko nama aarsa. Maaliif akkas ta'a? Maaliif hin baranne warra dhiirri qarshii isaanii nyaatee lubbuu isaanii balleessan obbolaawwan keenya baay'een isaanii lubbuu isaanii balleessaniiru. Maaf isaan irraan baranne? Obboleettiin teenya tun jaalallee haa ta'u abbaa manaa hin beeku ani garuu Itoophiyaarraa qarshii 400 baastee as fiddee jechuudha. Erga fiddee booda yoo inni olii gaddeemii jalqaba. Ishiin kan hojjettu mana maadaamii keessa. Ishiin kan ooltu mana maadaamii keessa. Inni yoo hiriyoota wajjin qarshii ishiin ashii hojjettee kennituufiin olii gadii kan dubartii ijaazaa baatee dhiqattee diriirfattee teessee saniif san ishee ilaala jechuudha. Beektanii? Ishee ilaala. Gaafa kanammoo ishee waa baay'ee oolteef san hin dagata. Dagateet kanarra meekaabii dibattee fuula isaatti bareedde sanii ishee faana kaata jechuudha. Kan aarsaa isaaf kaffalte san garuu duubatti ishee dagata jechuudha. Kanaaf ishee dhiisee inni kan biraa fuudhee jechuudha. Isheen karoorri ishee kan biyyarraa kana hunda hojjettee baastee fiddeef asitti wajjin hojjetanii akka jijjiiramaniif jechuudha. Adeemsa keessa mana tokkotti galanii walitti galanii akkuma warra kaanii akka jiraataniif kana yaaddeet ishiin kan biyyarraa fidde. As ga'ee inni garuu hojiin isaa kan biraati jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Baay'ee nama gaddisiisa. Mi baradhaa ammaan boodayyuu barumsa siniif ta'a. Shamarran hundi keessanuu jechuudha. Barumsa siniif ta'a. Dhiira hin amanne tokko dhiiraati qarshiitti ergitee wayirra siin oolchine tokko qarshii kee irratti hin ergine. Dhiira hundas miti. Kan akka haadhaaf abbaa caalaa dhiirri amanamus ni jira jechuudha. Hin jiru. Hundas ta'uu baatu hin jiru jechuudha. Kan waaqa sodaatan, kan amanamummaa ofiitiin jiraatan hin jiru jechuudha. Akkasuma immoo kan dafqa namaa homaatti fakkaanne kan nama ganan
gantuun illee baay'eetu jiru jechuudha. Isaan san immoo ofii keessanii of eeggachuu qabdu. Booda erga qarshii keessan badee erga abbaan sun si dhiisee deemee lubbuu koon balleessan garuu bu'aa tokko illee hin qabu. Maaf lubbuu kee balleessita? Jireenyi itti fufa bar. Boru jireenya haaraa jiraatta barati. Har'aaf miidhamtullee boruuf garuu waaqayyo jireenya kee jireenya gaarii siif kenna. Maaliif kan ati hin miine ka hin miidhamte waan ta'eef jechuudha. Inni si miidhee deeme garuu erguyyuu hin ga'u. Ati garuu inni na dhiisee deeme jettee har'a lubbuu kee yoo balleessite cubbuudha kun. Karra waaqayyo duratti illee lubbuun kee dhugaa mirga qulqullootaa miti kan sii teessu jechuudha. Kana beekaa warreen lubbuuf balleessina jettanii yaaddan hin gubattu jechuudha. Ibidda keessa galti lubbuun keessan. Maaliif guyyaa ishee malee baate waan ta'eef. Kanaaf cubbuullee sodaadhaa. Ofii keessaniif illee yaadaa. Maatii keessaniif illee yaadaa. Haadhaaf abbaa keessanii yaadaa. Haatiif abbaan keessan isiyyoo duutaniirtu deemtaniirtu. Garuu haatiif abbaayyoo umrii isaanii guutuu haga bara jireenya isaanii haga akkuma gubatanitti mucaa koo akkuma jedhanitti imimmaan isaanii ijji isaanii osoo imimmaan roobuu gaafa du'a guyyaa isaanii gahuu jechuudha. Kun nama gaddisiisu. Isheen garuu aara har'aa laaltee lubbuu ofii balleessiti. Baay'ee isaaniitti kan akkanatti lubbuu isaanii balleessan, lubbuu ofii balleessan. Lakkaa'ameen dhumu dhugaa waaqayyo kan aaran lubbuu isaanii balleessan jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaa. Birriin hojjettee kennitee fi birriin bades hojjettee ni argatta. Inni si dhiisee deeme yoo waaqayyo immoo kan isa caalu sii kennuu danda'a. Amanamaa isa caalu sii kennuu danda'a. Kanaaf dhiirri na dhiisee deeme jettanii qarshii koo nyaate jettanii qarshiis yoo ta'e harkaan kennitan waan ta'eef du'a ofirratti murteessina. Dhugaa waaqayyo du'a ofirratti murteessina. Maatii keessanii yaadaa. Jiruu keessan kan boruuf yaadaa. Kufaatii har'a qofa hin laalinaa. Dhugaa waaqayyo namni har'a kufu boru waaqayyo ni kaasa. Har'a gadditu boru kan caaluun ni gammadda jechuudha. Kanaaf jireenya fuulduraa laaltanii kanarra miidhamtan miidhama keessan obsaan dabarsuutu kadhannaadhaan dabarsuutu namarraa eegama malee lubbuu ofii balleessuun cubbuu guddaadha. Dhugaa waaqayyo maatiin illee biyyarraa baatanii maatii biraa baatanii biyya ormaatitti yoo hafanii dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Mucayyoon koo yoom dhufti jedhanii maatiin osoo yaadanuu osoo ji'a lakkaa'anuu osoo guyyaa lakkaa'anuu osoo haati nama deesse karra osoo laaltuu haguma ayyaanni waggaa dhufu dhugaa waaqayyo haadha ofii barri ilaalti. Yoom dhufti ilmoon koo yoom dhufti jettee jechuudha. Kanaaf kanaaf jechallee lubbuu keessan hin balleessinaa. Dhugaa waaqayyo garuu jalqaba of eeggannoo guddaa godhaa. Nama hin amanne tokko nama keessa isaan beekne tokko qarshii keessan irratti ergitanii hin nyaataminaan isiniin jedha. Dhugaa waaqayyo warreen lubbuu isaanii dabarsan waaqayyo lubbuu isaanii mirga qulqullootaa haa teessisu. Isin immoo hundi keessan immoo barumsa guddaa isiniif ta'a. Irraa baradhaan isiniin jedha. Dhugaa waaqayyo ani baay'ee tokkoon gaddee dhugaa dubbachuufi baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Egaa homaa gochuun hin danda'amu. Garuu dhagaa namni tokko yoo akkana ta'e akkanaaf akkana ta'e yoo jedhan maaliif akkana ta'e jettanii wanti tokkummoo yoo isinirra ga'e anis akkas ta'uun qabu jettanii immoo ofii keessanii of jajjabeessutu namarraa eegama malee lubbuu ofii balleessuun cubbuu guddaadha. Dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa. Egaa homaa gochuun hin danda'amu. Homaa jechuunis hin danda'amu. Kan gurra qabu dhaga'ee irraa haa baratu. Kan ija qabu ilaalee irraa haa baratu. Kanuma qaba. Namni namatti hima malee gurratti namaan hidhuu jedhanu ture akkasii waan ta'eef hundi keessanuu bakkuma jirtanitti waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Baanillee gala dadhabuu waaqayyo nu haa oolchu. Hunda keenyaan nagaan biyya keenyatti maatii keenyatti waaqayyo nagaan nu haa deebisu hunda keenyayyuu.
egaa viidiyoo biraatiin egaa walitti deebinutti viidiyoo kiyya laayik godhaa, warri haaraa taatan sabskiraayib godhaa, yaada keessan naa barreessaa. Hundi keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jedhaa. Nagaan tura.